اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Halkan kun gaa halkan jum'aatii, obboleeyyan dhiiraa dhalaadhaan, halkan gartee ergama Rabbii irratti nagayaa fi rahmatu buusuun hedduu barbaachisaati. Halkan kuni halkan jum'aa hogga tahuu, jum'aan kuni akkan irraanfannee guyyaa isa keessatti qiyaamalleen dhaabbattu, guyyaa abbaa keenya Rabbiin jannata keessa galchee, guyyaa Rabbiin akkuma san gartee abbaa keenya keessatti uume, guyyaan kuni guyyaa isa keessatti sa'aan gartee jabduun takka jirtu tan kadhaan lafan buune, sunilleen asrii irraa hanga maghribaati. Duuba tanaaf jecha guyyaa kana keessatti nagayaa fi rahmataa ergamaa isaa irratti buusuun isin irratti haa jiraattu. Wahuma feetan niyyadha. Yaa Rabbi naa araarami ja'aa niyadhaati isalaata isarra guddisa. Yaa Rabbi na fayyisi ja'a. Yaa Rabbi rakkoo na baasi ji. Waan niyatte niyatte isumaan Rabbi kadhu. Nagayumaa fi rahmata Rabbii kee nabii keetirra buusuudhaan du'aa niyadhu, duuba itti milkooyta. Walumaa galattu, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Obbolowwan Muslima saba kan koo, ilmaan biyya bakkuma jirtanitti jiraadha. Cufatti Afriiqiyaa jiraattanuu, Asiyaa jiraattanuu, Ameerikaa, Awurooppaa, Kanadaa, bakkuma feetin jiraadha. Bakkuma jirrutti cufa keenyaa Rabbiin nu wajjin haa jiraatu, warra Rabbii isaaniitii wajji jiruus Rabbiin nu haa godhu. Kana boodaan, obboleeyyan, har'a gartee qabxiin darsii irraan haasoynu, yoo qalbiin na bira jiraattan, yoo gurraan na bira jiraattan, yoo wanni gartee himamaa jiru kuni waan naa faayidaati, waan naa dawaa qabu jechatti ka amantuu taate, waan dhiiraa fi dhalaanis irraan duroomne, waan dhalaa irratti keessaahuu 90% dhalaa irratti dirqama tanammoo dhiirtinis waan dhala irratti dirqama ta'e kana beekuun harka 50% isa irratti jira. Walumaa galattuu, wanni agartee darsiin irraa dubbannu, akkuma kalee dhiqatiinsaa fi kanarra haasoynetti, arra waan Rabbiin dhalaadhaan mokkore takka odoo isaan adaabuuf hin tahin, waan akka hadiyyaatti ilaalamu, waan Rabbiin ganama duraa haadha teenya haa warratti uume, ta dhiiga xurii laguu jedhamtu, akkuma san daraaraa jedhamtu, akkuma san heeydii jedhamtu, akkuma san duydaan dhukkuba jagariin maqaa adda addaatiin yaama jechuudha. Feetu daraaraa ji, feetu xurii laguu ji, feetu sunnaa ji, feetu aadaa ji, feetu mudhii ji. Walumaa galatti wanni arrarraa dubbannu dhiiga gartee dhalaati. Dhiigni dhalaa kun duuba, obboleeyyan, harka 90% dhalaa yaadachiisu yaachisu qaba. Dhalaa yaachisu qaba. Irra guddoon xaaharaa intalti dhalaa takka ta sadarkaa gartee janaabtaatii olitti ilaalamtu takka xurii laguudhaa hin jirtu. Wanni mallee ilmii keessatti akka xurii laguudhaa nama dhibu hin jirtu. Isini haa galu. Ulamaa'iin kitaaba meeqatti kaayan duuba? Haga ammaan tanaatti kitaabumatti kaayaa jiran. Maaliif rakkinni xurii laguu kuni amatumaan amatarra rakkinni uumamaa deema? Kanaas maaltu bal'ise rakkina kana? Tikloojiin heddummachuudha wajjin intalti dhalaa takka kiniina hedduu nyaachuu, lilmee dirachuu, lubbuma sii tana cinqitee miskiinummaaf jecha akkaan ilmoo walirratti hin dhalle jettee, takkaahuu jaarsa kana gartee hangumaa wajjin jiraadhuun jiraadha malee isaaf hin dhalu jettee isaan miidhatti if miidhaa. Intalti dhalaa takka xurii laguu siidhaa maraachitee lilmeen kiniinaan ta durattii dhiigni siidhaa. Guyyaa shanii fi guyyaa jaha torba biran kunne arra gartee ta baatii lammaffaa yaatu jira. Dhiiga dhukkubaatii wajjin wal keessa laaqamtee ta gartee guyyaa 15 jira, ta 20 jettuu jira. Ta'an duraan gartee xuriin laguu tiyya guyyaa 5 qofaati, amma 10 naggeessee ta jettuu jira. Waan gartee dabalama dhufe kana maaltu fide? Namuu harkuma isaatiin fiffide jechuudha. Haa ta'u, dura xurii laguu kanarraa wanni beekuu qabnu, dhiigni kuni dhiiga hadiyyaati. Dhiigni kuni odoo inni hin jiraanne ilmoon namaan jirtu, beekadha. Dhiigni kun odoo hin jiraanne ilmoon namaan jirtu. Dhiiga kanarraa ambiyootaan, rusultootaan, ulamaa'ootaan, hayyootaan, injineerootaan, wahuma feete jii dhiiga kanarraa dhufa duuba. Fabrikaan dhiiga kana eenyutu qaba? Dhalaatu qaba duuba. Duuba dhiigni kuni dura maram namni Rabbiin mokkoreeni eenyu? Haadha teenya Haawa. Wahuma Rabbiin haadha teenya Haawa irratti godhe san Rabbiin duuba dhalaa cufarratti karaa godhe. Dhiigni kun duuba intala dhalaatii fayya. Isiin dhukkubatti fakkaatti malee. Intalti dhalaa takka tagartee xurii laguu qabdu ilmoo argachuun ni kajeelamti 90%. Yoo Rabbummaan kenneef waan xurii laguu qabduun ni arkatti. Garuu dhalaan takka takka dubrumuma siitiin dhalaa aannanii wajjin gartee guddachaa deemtuu jira, harmisii aannan qabu. Warreen akkasii qofa gartee ka wal'aansa fedhu. Maaliif? Waani harmi kun aannan qabuun xuriin laguudhaa tuni bakka hin arkattu. Xuriin laguudhaa, jara keenya, qoonqoo ilmooti. Ilmoon tuni hanga haadha garaa jirtu dhiiga kanaan jiraatti. Dhiigni kuni hoggaa intalti dhalaadhaa ilmoo qabde, Allahu akbar, gadaameessaa keessaa dhiigni kun dabree karaa Rabbi, ilaal, teekinooloojii Rabbiitiin harmatti dabree harmatti aannan ta'a. Dhiigni gad jiru sun aannanii jijjiirama. Gaafa ilmoon tun dhalatte, gaafa garaa jirtu dhiiga kanaan jiraachuu turte. Arra gaafa dhalatte duuba aannan siidhaa san gartee aannan kuni qonqoo ilmoo tanaati. Aannan harma dhalaa keessa miliyoonaan illee odoo xaasaa meeqa keessee fi xuuxxaa takkatti hin qixxaawu waan isa keessa jiru. Viitaamin callaa A fi D fi C, G, waan feete G cufa if keessaa qaba duuba. Luysisni gartee intala dhalaadhaa yeroo ilmoo tana luysiftu, ilmoon gartee yeroo haatiif itti qabdee harma kana obaaftu, jaalaltisii ilmoo tana keessatti yaati. Ilmoonis yeroo xuuxxu kana xuuxaadhaa haadha ija keessa laalti. Haatinis luysisaa ilmoo tana mataa qaqqabachaa gammachuu itti dhaga'ama duuba. Akkuma gartaa gaafa xuriin laguu hoggatti dhufte garaa sii cirtu. Dhalaa tana garii garaa cirti. Garii mudhii kutti. Gariin fayyaa dhorkiti. Gariin if jibbisiifti. Subhaanallah. Gaafa dhiira dabalamtee ilmoo qabde booda laalaan sun irraa dhaabbatte. Takkeedha namni gartee gaafa xuraa gaafa duraa rakkina gartee xurii laguudhaa himatu eega takka gartee dhiira bira geesse. Subhaanallah. Intalti dhalaa gartee dhiira dabalamuun fayyaadha. Dhiirti dhalaaf uumamtee if beekuun, dhalaanis dhiiraafin uumamee if beekuun, tanaaf fuudhatti jarjaruun dirqama taate dhiiraa dhalattis. Dhiirarrallee namni ganamaan heerumutti yaaduu qabu intala dhalaati. Maalirraa kaka'e? Intalti dhalaa takka yeroo hangatti ilmoo argattu qabdi, yaa jara keenya. Umriin siidhaa gartee yoonii fi amata 35tti gurbaa fuusiftee intala gartee hin kennine, wanni isii hafe hin jiru. Umrii waan hafe Rabbi malee namni hin beeku. Garuu wanni gartee akeekamu, wanni yaadatamu, amata 50 olitti dhalaan ilmoo argachuun ni jabaatti. Duuba tanaaf jecha intalti takka ta gartee haga ammaan tanaa umriin siidhaa amma 30, 32, 3 teessu, ta bultiin jaarin, if keessa gaddeebi'u. Intalti takka ta eega jaarsaan adda yaa'an ka biraa heerumuu dhiiftee sanirraa jiiltee dhiirarraa an dhiirumatti ganaan deebi'u jechuun dogongoraa fi rakkina mataa isiirra fidaa jirti jechuudha. Kanarraa ni gaafatamti. Walumaa galattu gabaabinumaan mee dhiiyni kuni dhiiyni xurii laguu jedhamu kun akkamii maali jechuudha wal hubachiifna jara keenya. Wallee gaa insha Allah qalbii teessanii na bira ni jirtan fakkaatti akkaan ajaadutti insha Allah ni jirtan na bira. Ta duraati alhaydu haydi jechuun huwa damun xabiiciyyatun wajibilla يرخيه الرحم فيخرج من فرج المرأة في أوقات معلومة. Xurii laguu jechuun dhiiga tokko kan Rabbiin dhalaa wajjiin uume. Kan dhalaaf Rabbiin uume. Dhalaa tanaa fi tana Arabaa fi ajamaa kan hin qabne. Wannummaan dhalaate takka kan qabne hin jiru jechuudha. Yurkiihi rahim jechuun ka gadaameessaan firraa tufu. Gadaameessaa jechuun qaarree saala dhalaati. Qaarree bililee gama irraa gadi achi takkaahu hunquuftuu ta'eef hunquuftuu bililee gama gad saala dhalaarraa gama hunxuxaatti ta jirtu bakka tana jechuudha. Sani gaa fabrikaan dhiigni kun tanaaf bakka fagoorraa dhufu sun akkasitti rahimni jiru kun uumaa foonii takka kan Rabbiin uumee jira gartee gadaameessaa kana kana saala kana keessatti isa kanaaf irraa duuba alatti tufa duuba. Yeroo alatti tufu kana gadaameessaa sii kana xaaharu jiraa bar saffeeyyutti maaliif fabrikaadha. Guyyaa oomishni dhufe guyyaa gartee dhiiratti hanga dalagamuun dhiira dhihaachuun geessu ni xaraga gadaameessaan duuba ni xaragama jechuu duuba. Isa kana duuba tanaafuu gaa aslu damil haydi jedhan ulamaa'iin. Ulaagaan gartee dhiiga kana yoo jala deemeen ilmi namaa halaalu ta'e خلق الله سبحانه وتعالى دم الحيض لحكمة الله أكبر لحكمة غذاء الولد wanni Rabbiin dhiigni kuni ilma dhalaa intala dubraa keessatti uumameef dhalaatti ilmoo Rabbiin isiif kennuuf qoonqoo akka ta'u dhaggeeffadha qoonqoo akka ta'uuf fi baxni ummihi laal haga gartee ilmoon tuni garaa haadhaa jirtu dhiigni kun qoonqoodhaa beekadha waan laaftutti hin fudhatina bakka tana keessatti dukkana ilmoon keessa jirtu kanatti mee tokkichummaa Rabbii bakka tanatti haa yaadannu. Ati arra odoonii fi mana tokko si cufanii, odoo makiinaa si cufanii alaan, odoo boolla si tuqanii, sitti cufanii akka duutu beeki. Gadaame garaa kana keessatti Ilmoon tun karaa kanaan oksijiina qonqoo arkattu karaa handhura ilmootii fi haadhatti obbaatii ta je'an tana walitti hidha. Karaa haadhaatiin asiini qoonqoo haati nyaattuu fi viitaamiina argatti. Karaa kaaniin akka gartee hafuurritti hin cinne oksijiina kanaanii Rabbiin dhihana godheef duuba. Lidaalika qalla an tahiida alhaamilu dhaga'i. Intalti takka gartee ta garaa qabdu heydiin ittiin dhuftu. Dhibbarraa tokkoo fi lama qofa dhalaan garii ta hoggaa gara godhate xuriin laguu itti dhufti. Fa'idaa waladat qallabahu Allahu subhaanahu wa ta'aala labanan yadurru min thadyiha. Akkuma reefu isiniin jedhe. Dhiigni diimaan isin gartan ka gadaameessaa keessa ture suni aannan garte burqa'u ka inumaa gartaa dhalaan gariin firra ilmoon irraan fixxu firraa ilmiti. Mee dhalaa ilmoon irraa duute gaafadha. Dhalaa ilmoo gartee deeysee irraa duute gaafadha. Haga aannan kun isii rakku. Ta sagaraa dhayxee firraa gannayxuu jira firraa elmitu. Ta meeshaa gartee oksijii teekiloojiitiin firraa waraabduu jira. Ta yookaan ilmoo gandaa firraa luussiftuu jira. Ilmoon akkasitti isiin luusiftu san beekadhaa gaa akka ilmoo siiti. Bakka tanaas if eeggadhaa. Duuba tanaaf jecha fa'idaa dakhalat ilmar'atu hoggaa fa'idaa khalat ilmar'atu intalti dhalaa takka gool qulqullooyti. Maalirraa ilmoo garaa qabdu kana gartee hogga dhalte hoggaanii fi luuysiftee amata 2 akkuma rabbiin wafisaaluu fi aameenni rabbiin juutti aannan kun duuba karam deemaree karam kuta gadaameessa deebi'a. Heeydiin bakka deebite jechuudha. Walii intalti ilmoon tuni dhalaan takka takka tan amata lamaan kana keessatti ilmoon qabnee jira. Takke dhalaan akkasii ta ayyaanaan nasiibaan barbaadani. Hanga fedhellee jaarsitti haa dabalamu kada waan fudhanne waani harma luusiftuun Intala dhalaa tan qabne jira maasha Allah. Gariin ammoo ta guyyaa gartee xaaharatte irraa yoo gartee itti dabalaman kanuma luusiftu hogguma san qacam gooti. Atilleen hin baaragin. Rabbi ilmoo akkasi sii kennee gadaameessaan kee qeebalu tahuu keessaniif gadaameessaan kee ka oomishu tahuudhaaf qalbiin sin cabin. Rabbiin gartee gadaameessaa kana sii kennee akka gartee ilmoo argattu si godhe ilmoo tana si gargaara abadan. Hanguma walit dhaabde ilmoon duraa hogga if barte ilmoo boodaa guddiftii tanaas gartee hin irraa anfatina. Walumaa galattuu gaa mee wasanni xuriin laguu tuni wasanni sii guyyaa meeqa? Wasanni sii gaalibu muddat alhayd irra hedduun dhalaadha. Irra hedduun dhalaa xuriin laguu siidhaa takkaa guyyaa 6 takkaahuu guyyaa 7. Intalti xuriin laguu siidhaa guyyaa 7 dhaggeeffadha. Xaaharaadhaan hangi isiin teessu guyyaa 23 qabadha. Intaltummaan takka ta muslimaa tan heeraa seera eeggattu hoggaanii fi guyyaa 23 geeyse torban hafe san ka xurii laguuti akkasin beeki. Intalti takka ta xuriin laguusii guyyaa jaha hammi isiin xaaharaan jirtu salaatuun soommanuun jaarsaa wajji qanani'uudhaan guyyaa 24. Baatirraa guyyaa 24 30rraa yoo fuute meeqaatu hafa? Jahaatu hafa. Jahan san kan xurii laguuti. Hin irraanfatin. Ammoo gaa wanni wal yaadachiifnu. Warri xurii laguu guyyaa sadiis ni jira. Ta guyyaa afurii illee ni jirti. San cufa dura maali wanni gartee shamarran muslimaa tahan irratti beekuun dirqama? Tokkoffaa, xuriin laguu siidhaa kun dhiigni heeydii kun ka akkamii beeku? Dhaggeeffadhaa yaa shamarran. Warri najaasaan salaattan. Dura waa hunda dura intala mumayyizaa tahi. Mumayyizaa jechuun tan dhiira dhiiga xurii laguutii fi dhiiga biraa addaan beektu jechuudha. Mumayyizaa jedhaniin. Dhiigni xurii laguu kun akka kitaaba irraa barretti dhiiga gubataa, dhiiga gartee furdaa, ka burruq burruq jiru, ka yoo saafatti bishaan neyxee irra seente irra teeyse gabbuu, dhiigni wasakni ni faca'a bishaan irratti. Akkanaa wajjiin dhiiga ciincawu, ka shurufkaa qabu, ka hoggaa sirraa bahu si laaleysu, dhiigni kee akkas tahuu akeekkadhu. Gaafa dhiiga kee kana barteen boodatti guyyaa hanga inni sirraa bahu baradhu. Guyyaa laal 7 jettuus guyyaa 6 jettuus guyyaa 5 jettuus achi boodaan dhiiga kee guyyaa baradhu. Sadeessa achi boodaan dhiigni kee kuni baatiirraa gara duraa dhufamo walakkanna dhufamo kara boodaa dhufaa baradhu. Dhaggeeffadhaa. Dhiigni xuriin laguu bakka takka hin taa'u. Waani gartee karaa sikoloojiitiin namni summii adda addaatiin kiniina fudhatuuf wanni kini wanni xurii laguu maraache tanaa bara. Intalti dhalaa takka gartee garaan na ciramaa mataatu na oowwa Kunu akkanumatti hin maarree kuni cuftii kan xurii laguurraa waan argame. Tanan irraanfatin. Akkasitti duuba waa sadeen kana cimsifadha. Eega guyyaa keetii fi bifa dhiigaatii fi dhiigni kee guyyaa duraa guyyaa walakkaa ka boodaatii eega addaan barteen boodatti xuriin laguu wasana hin qabdu. Xuriin laguu akkitti Rabbiin nama uume guyyuma shanii fi jaatti hin fudhatin. Wasanni hin jiru xurii laguutiif. Xuriin laguu hanga guyyaa gartee 15 ni deemti. Heeydiin daraaraan hamma guyyaa 15 deema jara keenya. Gaafa duraa xurii heeydiin tee guyyaa 5 yoo taate gaaf garii 7 taati. Gaafa isiin guyyaa 2 dabalattu xurii tee tana laali afuunfadhuu laali. Dhiiguma san shurufkaa san taanaan isiidhaa beeki. Oofi 7 8 9 10 jala deemi. Gaafa isiin guyyaa 15 geesse dhaggeeffadhaa. Gaafa xuriin tee guyyaa 15 geesse xaaharadhu dhiqadhu jaarsa keetiif halaali salaata kee soommani dhiinichi kunnaan dhiiga dhukkubaati waraana gartee jinniitu keessa dabalame. Dhalaan gartee dhiigni gartee dafee akkasitti irraa yaa'u waraansa jinniiti. Isinii haa galu dubbiin. Gaafa kana gaa 15 bira kunnaan dhiiga dhukkubaatti akkasi beeke. Ammoo gaa asirratti yaadan yaanni wal yaadachiifne. Yeroo dhiigni kun nama jiru keessatti yaa sossobdu, yaa dagamtu, takkaahuu daydu, yaa tagartee jaarsi kiyya an imaltuu laal keessaa warri alatti hojjetan fan wallahi gaafa hedduun nutti dhufu. Baatii 2 3 tateessu jira dhalaan gartee biyya namaa jiru kun dalagdee biyya baadiyyaa tana deemtee. Jaarsi as jira. Gaafa isiin dhuftu gaafa ummannichi irraa kaasanii isii fidan intaltii najisa. Dhaggeeffadhaa mee waan ajaa'iba. Xuriin laguutti jira. Namtichi hanga kana immoo haraaraa beela isiitutti jira. Si galee akka ol seentetti itti isiirra haajaa bahuu fedha. As gara galteeti sagaraa dhayxee ifirraa dhiixxee xurii laguutiin qaban jettuuni isaa wajjiin laaqqattee eega waan dalayde dalayde aloo akkanattiin bar jaarsa kiyyarraa turee dhufee akkasitti gaa inni ni sif qabuu dadhabeetiin firraatti kenne jetti. Kunoo laal amma kanatti jaarsa daydee fillee adaaba bitattee isaa fillee adaaba bitte. Namni xurii laguu keessatti walitti dabalamuun haraam callaa haraam callaa haraam callaa. Maali daliilli yoo jette aayatuma rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin akkiju ergamaa isaatiin alayhi salaatu wassalaam. Yas'aluunaka anil mahiid. Yaa ergamaa kiyya xurii laguurraa si gaafatan. Qul huwa adan fa'tazilu nisaa. Dhageeffadhu. Yeroo jaartiin teessan dhiigni itti jiru akkana jettanii ittiin dhihaatinaa. Ittiin dhihaatinaan kun kami? Garaa jala kaayattee wajjin rafin jechuu lakki. Wajjin nyaatin jechuu lakki. Fitti hin qabin jechuu lakki. Hin dhungatin jechuu lakki. Isii dhiisi mana biraa rafi jechuu lakki. Irraa fagaadhu jechuu lakki. Ganda gali jechuu lakki. Fa'tazilu nisaa jechuun saala sirraa fagaadhu jechuu. Dhaggeeffadha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan nu barsiise keessatti Allahu akbar beeraa isaa kana keessa warra gartee milikkeeta akka nabiin beeku guyyaa isiin xaahara hin qabne huccuu huccuu heeydii tolfattee bitattee huccuu tana fayyadamtuu jira. Hoggaa arra taraa isii dhufu yoo isiin huccuu san fikkeeyse anafisti jedhan. Arra walli nama xuriin laguutti jiru fakkaata jedhan. Ee khalaas huccuu guddoo gartee gaa tana amma beekee firraa baasi waan gabaabduu handhuraaget jilbaa ol san uffatti duuba. Dhagee ama ergamaa rabbiitii barku yaa jara keenya alayhi salaatu wassalaam. Yaa warra akka Yahudaatti jaartirraa baqatu yookiin najisa se'u. Nabiin Rabbi akkuma hoggaa kaan itti maxxanu isiin itti maxxantutti wal saammatanii waliin rafan. Jilbaa ol hamma handhuraatti itti hin dhiyaatu. Hamma xaaharattu. Tanaaf jecha musliimni jaartiin tee jaartuma teeti. Ta hoggaa xaaharaa qabdu tiyya, hoggaa najisa qabdu tiyyaami wanni jedhamu hin jirtu. Atummaan feete yeroo isin ulmaa teessullee wajji rafuu dandeessa. Saalatti hin dhihaatin, qaama siin maxxanuu dandeessa. Fadillaahi alhamdu keessaa warri gartaa biyya egaa arra biyyittiin illee egaa wayyaa hin dhabdu. Warri biyya Awurooppaa, Ameerikaa fi biyya Arabaa jiru intalti takka hogga deeyse yeroo deeysu kana keessatti intaluma gartee ilmoo dhalte hin fakkaattu bar. Maaliif guyyaa gartee ilmoo gara fuuterraa tajaajila qabdi. Guyya tajaajila qabdi, baati tajaajila qabdi. Gaafa ta'e gaafa gartee deessu hoo akka dhiigni kun irraa dafee waan ni ta'u lilmee qabdi. Kiniina fudhatti. Bar intalti tanuma gartee torbaan tokko teessee burtukaana deebiti duuba. Maal tajaajila qabeenya jechuudha. Kan rahmata kadhannuuf, kan laalannuuf aayyootii teenya. Warra gartee hoggaa xuriin laguutti dhufte huccuu siirraa mul'attu. Ka waan adda addaatatti fayyadamtu hin qabnu. Takkanaan gartee ulamaa'oota, hayyoota, muftoota waa hunda lafa nu kokkeesse rakkoo sanii wajjin. Yaa warreen isin ni'imaa keessa jirtan kan xuriin laguu isin irraa hin beekamne Rabbii keessan sodaadhaa. Jaarsa keessan hin sossobinaa. Dhabsuu itti jira. Laal haraaraa itti jira jettanii odoo xurii laguu qabduu jaarsa keetti hin dhihaatin. Kanumaa wajjin Namni yoonii fi yeroo xurii laguudhaa walitti dabalame ta duraa isa irratti tawbaa jira. Lammeessaa kaffaaraa jira beekadha. Namni hogga dura xuriin laguu itti dhuftu jaarti dabalame diinaara kaffaaraa baasa. Gaafadhaa warra diinaara maallaqa biyya teetitti meeqa ta'a. Yoo kara dhumaatti itti dabalame isii har'a guyyaa tokkoo fi lama dhufuu cituu deemtu dirhama kafala. Dirhama tokko sadaqachuu qaba. Kaffaaraa isarra jirtu jechuudha. Obboleessa kiyya jaartiin tee hangi gartee isiin xurii laguu qabdu torbaan tokko hin dabartu. Yoo dhukkuba qabaattee guyyaa 15 gahe malee. Torbaan kanatti taa'uun kee bishaan Rabbiin si keessatti uumes waluma sii qabamu jira bar. Wanni an fariirtuuf hin jiru. Isilleen hangana taa'uun kun bar. Hoggaa xurii laguu xigattee bar akkatti isiin mirqaantu laali ati. Inumaa gartee irra hedduun dhalaadha. Guyyaa isiin xaaharattu san yoo itti dabalamte hogguma san qacam godha laal gadaameessaan. Duraanuu kanatti afaan banatee taa'u jira gadaameessaan. Qoonqoo eeggata. Akka haati ilmoodhaaf shimbirroodhaaf kennitutti qoonqoo laala. Gadaameessaan akkasitti afaan banatee taa'a. Warreen gartee akkasitti xurii laguu dhiqatee xuriin laguu sii guyyaa shanfaa guyyaa afurffaa kunoo kaniin reefu dubbadhu kana kaniin dhiirtinis gartee jaartii beekuu qabdu isiniin juu amma akkam gooti gariin akkam gooti jedhan dhiiga xaaharattee yeroo jaarsee arkuun salaattu jedhan xaahara qabdi kan jenneen waan ajaa'iba ifiis hin tottolchitu akka nama gartee dhiqatee Maaliif yoo niifin gartee amma keessatti na dabalame mucaan kaan hin guddanne maarreen hin guddanne ilmoon qabaa jechuudhaaf jecha. Kunis waan Rabbiin hin jaalanne. Waan Rabbiin hin jaalanne. Namni kun si malee hin qabu eessa haadha qumee. Fedhinnaan dhiiraatii fi dhalaa tokkoo miti. Akkuma san dhiirti gariin guyyatti warra fi feeti. Guyyatti marraa meeqa feeti. Dhalaalleen tanuma akkasii jira. Ta guyyatti jaarsi itti dabalamuu feetu. Dhalaa jira ta hoggayyuu jaarsi itti haajamuu hin feene. Ilmi namaa kun wal dhabe. Jaarsi jaartii beekuu qaba. Isiinis jaarsaa beekuu qabdi. Garuu hoggaa mirgi Rabbii dhufe, hoggaa wani najisaa dhufe wal kabajuun hin jiru. Odoo jaarsi keetilleen si dirqe tole hin jiin. Yoo humnaan gartee kasi wajji ciisu ta'e malee. Maaliif Nabiin Rabbii kiji alayhi salaatu wassalaam laa xaa'ata li makhluuqin fi ma'asiyatillah. Jaarsa kee gammachiisuudhaaf Rabbiin kee hin dallansiisin. Gaafa gartee dhiqattees dirree bahi. Yoo ilmoo sodaattee ilmoon tee walirra laal walirra taate si galee karaatti fayyadamtan. Waan biraa dhabdan akka gartee gaafa ummanni sahaabaadhaa itti fayyadamuu ture. Yoo isiin waan kanarraa rakkoon qaban itti dabalamii yeroo bishaan sirraa bahu alatti irraa naqi. Dhageessaa. Yoommoo isiin sababaa kanaan sababaa ati fedhinnaa guuttattee alannaytuun ka isiin rakkoorra dhuftuu taate, hayyama isiitiin malee waan san hin dalagin. Ati firraa baaftee fayyita, isii ammoo akka nama gartee haqqi isaan qabee haqqi isaan irraan baanee taate jechuudha. Kanaaf jecha jaarsaa jaartiin xabi'aa walii walii beekuu qaba. Jaarsinis xabi'aa jaartii isaa hanganatti heeydiin itti dhufti, hangana xaarittii beekuu qaba. Isiilleen akkuma Rabbiin ji, fa'idaa taxaharna, fa'idaa taxaharna, hogga dhiqatte, fa'atuhunna min haythu amarakumullah, hogga xaarattan karaa Rabbiin isinii tolcheen itti kootta. Feetan dhaabbata, feetan taa'insa, feetan cinaansa, feetan inni jala, feete isin gubbaa, halaal keeysani. Nisaa'ukum harthun lakum, Rabbuma tokkichaa jedha. Ammoo wanni if eeguu qabdan, wanni if eeggachuu qabdan, warreen tokko tokko anarra xurii laguu hin fixan, laal jaarsi hin xaharannee ja'an, lakki fixadhalleedha, ganamaan dhiqadhaa jettiin, hin dhiqanne beekadha. Guyyaan dhumee ee dhume, humaa khalaas ka humaan jiru ja'anii bar, humaan jiru je'eeti wajjin rafe. Kun dogongora guddaa, macsiyaadha. Wanni laalamu guyyaan dhumuumi bar, wanni laalamu dhiqata jara keenya. Fa'idaa taxaharna jee bar Rabbiin. Laal, fa'idaa inqaxa'ana hin jenne Rabbiin. Laal, fa'idaa inqaxa'ana dam hin jenne bar, hogga dhiigni cite hin jenne. Fa'idaa taxaharna, dhiiga kana irraa citee hogga dhiqatte, fa'atuhunna min haythu amarakumullah, karaa Rabbiin halaal isiniin godhee kootta. Asirratti mas wal wal hubachiif. Yaa gabricha Rabbii, atis Rabbii kee sodaadhu, atillee yaa gabritti Rabbii. Hoggaa dhageenyu dhalaan takka takka jaarsa karaa duubaatiin nan fayyadami jettiin jedhe. Walciyaadu billaah, karaa udaanii, karaa cincawaa, karaa ajaawaa, karaa warra Rabbiin qawmii Luux dachiidhaan gara galcheessuun karaa saniini fayyadamii jettiin jedhan duuba. Laal, if dileessitee isallee dileessite. Bar namni jaarsi abbaan mana keetii tokko tokko ni jira, shayxaanni ka odoo gartee xaahara gartee isiin qabduu bakka san malee hin feenee jira jedha. Udaan kun itti tolee. Tanaaf waan Rabbiin dura xurii laguu keessatti maaliif Rabbiin nu dhoorkee kana kotta. Tikloojii waan itti dhaqqabde dhageessu. Waan Rabbiin uume kana keessatti dhiiga gartee xurii laguu kana keessa raammoo ijaan hin mul'anne, maayikiroobi marreen ja'an kana yoo arkan malee tan beekamne santu keessa jira jedha. Dhiigni kun yoonii fi uraa sagara eenyuti saalaa dhala dhiiraa kana seene, yeroo gartee bishaan irraa bahu saalli dhiiraa afaan banata. Waan garaa jiru ofirraa tufa. Yeroo inni tufu kana karaan dhiigni itti jiru kun bakka tanaan seenti raammoon. Kana rakkina guddaa warra cobxuu haju, warra gartee saala kiyyaan na nyaata ju, warra gartee dhukkuba adda addaa himatu kanarraa. Rabbiin hogga wayirraa nu dhoorku waa humaa gartee nu miidhuu fi waan gartee nuuf gartee faayidaa hin qabne. Rabbiin sanirraa nu dhoorka. Yoo zinaa ta'es, farshoo ta'us, liwaaxii karaa duubaatiin dhala dabalamuu haa ta'u, wahuma nu miidhu gartee waan islaamummaa keessatti islaamummaa nu dhoorkitu waanumarraa nu dawaati waan san dhiisuun. Tanaaf jecha yoo jaarsi kee akkasii ta'e, yaa gabritti Rabbi, yoo na dhiisuu baatte waan kana siin qaanyeessaa beeki jiin. Dhaggeeffadhu, hiriyyaatetti ittiin siima. Yoo kanaan wasanamuu baatte warra keenya ittiin siima. Yoo dhiisu taa'uu baatte na ati addaan baana. Na ati addaan baana. Akkuma san laal, waan asirraa ka'eeti dhalaan keenya gowwoomee jaarsi gartee alaa hin dhufee faa je'ee kun osoo mana faa keessa wajjin rafa. Gowwittiin Rabbiin siin gaafata, ani maaliin irra haayadhe jettiini bar. As garagaltee fatwaa gaafatti. Ani mee maaltu narra jira jettii bar. Subhaanallah. Mee nama tokko gabbahiiti abbaan mana keetii dhawi siin haa jiru. Akka mangistiin si dhiiftu laali. Mee farshoo dhugiiti. Rabbiin boru ka sin gaafanne laali. Tanaaf bakka tana keessatti waan Rabbiin gartee nurratti haraam godhe waan kana keessatti haa if eeynu. Din Rabbiitiis haa barannu. Barnoonni gartee walumaa galattuu nuura. Nuura gartee kana waa gaafachuu dhiifnee waan Rabbiin jibbu laaqqachuun du'a irraanfachuu. Fuula Rabbii dura dhaabbatiinsa irraanfachuu. Walumaa galattu gaa intalti dhalaa takka asirratti wanni hubachiifnu yeroo xuriin laguu sitti jiru yooniif kiniina fudhachuu feete laal kiniini isin dhufuuf deemti amma akka kurnan ramadaanaa akka kurnan baatii zilhijjaa ibaadaaf yoo ta'e kiniina fudhattee firraa dhaabuu dandeessa. Ammoo jaarsi faan imaltuu na dhufe akka isiin natti hin dhufne jettee jaarsaa jettee hin fudhatin. Ibaadaaf jecha. Sii gala funya qurqursa isaatu ala deemee dhufeemi. Sii gala atilleen ammoo yaa warra fagaattee ala jirtu niin dhufa guyyaa jirtu haadha haadha.